Waaqayyo jedhani. Islaama gaa Suudiidha kanan ture. No san siin jedhan Arabni gartee Arabni biyya lafaarra jiru kun hundinuu Islaama. Kanaafin ani Araba amantaa Okay, si gaafadha. Hayyee hayyee si gaafadha. Amaariffaan Waaqayyo maal jedhaniin? Geeta. Waaqayyoon jedhani? Waaqayyoon hin jiru Amaariffaan. Okay, afaan maaliiti Waaqayyoon? Afaan Oromooti gaa. Geetaanoo? Amaariffa. Oh my God jechuunoo? Ingiliffa. Eh? Ingiliffa. Allah jechuunoo? Gizee inni qofalee deebisaa deebisee beeka Allah jedha. Arabiffa jechuun jechuuf jechuun innaaf kolfaa bara. Indeed, Arabni afaan qabu, Arabni waaqama. Wanni wanni na kolfisiisu abumaas shiggiree shiggiree ani kara isin nageessitan nun beeka abumaa kanaaf walakkaatti kolfa. Afaanis si gaafadhe. Okay, Amaarri Islaama, Amaarri, okay, Amaarri, Amaarri Islaama Waaqayyo isaanii maal jedhanii afaan isaaniitiin? Geetaa jedhanii abumaas. Islaamni waaqa isaanii maal jedhee yaama? Akka Islaamaatti Allah jettu. Kiristaanni waaqa isaanii maal jedhee yaama? Arabaa, Kiristaanni Arabaa. Guyyaa takka waan hin dhageenye. Khalaqa Allahu Allahu bakka yoo san fudhadhu fudhachaa deema. Bidaayati jalqabatti Waaqayyo khalaqallahu samaawaati wal ardi bantiiwwan waaqaa fi lafaa uumee jira. Yaa afaan Oromootiin seera uumamaa lakkoofsa tokkorra laawwale kun macaafa qulqulluu. Allah laal bakka hunda keessa guutu bakka Waaqayyo jedhu hunda Allah laal. Allah Allah. Laa kunoo laal. وقال الله ربنا كان جري الله أنا كان جري بكم هوندا هنا لا ربنا كان جري لا وربي خلق النور ربي خلق ورتي إفا نور أمي جرا Amma kun egaa macaafa kiristaanaati ustaaz. إيه Jiitu maali wanti kun? Jiitu. Isumadha. Awwali Arabiffatti qayyaraniitu dubbasani malee isumadha. Arabiffaan sirriidhaan inni ni jedhaa jiru. Arabiffatti yennaa qayyaramu eega Arabiffaatiin yennaa qayyaran garuu nu Oromiffadha. Innis illee Awwaal ijaa fi Oromoodha. sagalsuun waliin fakkaatin kitaaba Atamma gaa baayibilaatu jiitu jechicha jijjiirame. isa Allah jedhu sana fudhattaa dhiyaate. Lakkaan hin fudhadhu Oromoodhaame akkamittan fudhame. Ani macaafa qulqulluudhaan dan dubbisa. Ani Waaqayyoon nan fudhadha. Malee Kanaafuu Allah jedhu Jiitu tokko hin jiitu koo fudhadhu. laal maal seete Allahan fudhatin Allahan fudhatin Waaqayyo fudhadhu Waaqayyoonii fi Allahaanii fi waan inni afaan Amaaraatiin jennu afaan Oromootiin jennu afaan Ingiliffaatiin jennu tokko godhata. Kaliifoo. Obsa obsa Kaliifoo obsa. Allaamti kun